Mukanarraa dhiisati gabbu'aa gaa mukanarratti gadi hin guurina. Mee oo tujjaar gabbu'ee. Amma galtanii gaa manatti adda bashannanaa sin hin geenye. Hadiiqaan sin hin geenye. Daawwattoota keenya eega ganama dhufne. Asuma jira. Maammeen Orootis har'a saahiba isaatii wajji mana soddaa saahiba isaatii wajji kutanii shittoon Oromia ansiin boona. Oromia, Oromia biyya seenaa. Oromia, Oromia. Okay. Kunoo har'aas dachaanii jirra. Ashama harka fuunee daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu isiniin jenna. Salaamtaan teenya ta'oon irraa murkite. Sinaa geessuu akkam nagaa fayyumaa jirtanii jajjabaattanii numa jirtanii eessatti akkana dhabamtanii dhiyeenya kana nuti isin dhabamnee isinis ni dhabamtanii har'a gaa kunoo walitti dachaane anis gaa dhiyeenya kana niin dhabamee jechuudha. Har'a kaa kunoo iddoo bashannanaa keessatti argamna. Iddoo bashannanaa keessatti teenyatti har'a kunoo maammeen Orootis nama wajjini bakka nama soddaa saahiba isaa wajji kutee jechuudha. Saahiba isaa wajjini warra soddaatti kutanii achi jiranii jechuudha. Nutis kaanee haadiiqaa dhaynee anaa fi ijoollee tiyyaa ijoolleen tiyya isin jirti. Namni illee hedduun haasaa bakki tun jirtu tun maaliif bakka iddoo bashannanaa waan taatecha tujjaari fangaatu wajjin irraa iddoo bashannanaa jirra. Akkanatti ofirraa bashannanu jirraan siniin ji'a gaafun warra. Mee tujjaari fangaatu ilaalaa. Tujjaar. Tujjaar. Eessa jirta? Way. Maa muka korta gaa? Maa muka korta? Hay maali biyya jirta of seete? Biyya jirta of seete? Eh? Way muka maa korta mee eessa jirta? Mee? Hay gubbaa san baatee moo? Ati si muka koruu ni beektanii? Si muka koruu ni beektanii? Eessatti beektan? Way ijoolleen biyya namaatti dhalatte muka koruu hin beektu akkamiin muka koruu beektan immoo? Isin Itoophiyaa yoon dhayxan asitti dhalattanii? Hay muka nagga facaaftanii isaan adiisaa gaa? Way lilliidha kun muka baala abar. Baala natti gadi facaasinaa eessa barattan sin muka koruu? Asuma barattanii? Biyya tanattis muka ni horanii isaa? Biyya tanattis muka ni horanii? Dura haa salaamtaa gaafadhu haa hordoftoota. Achumarra taa'e haa gadi bu'in lafa dhoyta an akka si buusa. Achumarra taa'e. Kan nagaa fayyaadha. Hordoftoota fi daawwattoota. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Like, share, subscribe godhuu hin dagatinaa. Harree eessa jirtan sin? Samii gubbaadha. Eessa bakki ta'an sin jirtan tun maal jaamti? Bakki ta'an sin jaamtan bakki ta'an sin jirtan tun maal jaamti? Hadiiqaa jirra. Hadiiqaa keessa jirtanii? Yaanii iddoo bashannanaa jechuudha. Iddoo bashannanaa jirtanii? Amma mee akkamii gabbuutan gaa namni gad sin buusu hin jiru gubbaa sanirra. Namni gad sin buusu hin jiru baala jibaan irraa dhiisaa kaa. Namni gad sin buusu hin jiru akkamii gabbuutaniin jee. Akkuma gabbuun haa. Hangaatu Yoo. atoo gabbuu egaa. Ammoo akka jibbuu hanqa halkanii mana jibbuu. Maaliif gad hin buune? Halkanaa inni gallaa gabbuu hiree. Laa. Gabbuu itti hordoftoota dubbisatis. Laa. Gabbuu hire haa tujjaar. Mee akkami gabbuu tan sinii ilaala gabbua. An gabbuun hin danda'a. Hayyee gabbuu isii ilaala akkatti gabbuuti. Mukanarraa dhiisati gabbuu gaa mukanarratti gadi hin guurina. Mee oo tujjaar gabbu'ee. Hayyee. Hanga gabbuu. Kunoo tujjaar gabbu'ee jira. Tujjaar gabbu'ee jira hangaatu hafee. Hangaatu gabbuu daawwattoota dubbisi gaa. Akka nagaa fayyaadha fayyuma daawwattoota. Gabbuu hiree jira. Har'a ummaan tujjaarri. Gabbuu. Gabbuu haa. Kunoo gata akkanaatiin siniin ja'a. Har'a gaa iddoo bashannanaa keessa teenyetti kun ofirraa shaashaa jechuun jiraan siniin jedhe. Yeroo hunda cinqii dadhabnee jirra. Gabbu himee. Yoo muka korte hangaa tunis. Way dhalaan hin kortu ati muka maa kortaree? Hayi. Dhalaan biyyatti asitti korti biyyatti si korti. Maa kortaree duubaa too? Hin korka. Way hin kortu bar dhalaan muka qaanyidha. Dhiira kora malee. Hayi. Tijjaareessa kute isaa? Kutaa xiqqaa kan. Ati fooxaa ofirra kaa'eree. Fooxaan uffattu? Hin uffadha. Kunoo gaawaa nu irraanfattanis nu irraanfatinaan jaa amma kunoo dachaanee jirra duraanis mashkuula takka mashkuula jirra. Hoo sina cinaa dhaabbatanii ajajibsitan malee saniif anis barra ofirraa dhiyeenya kana bas niin dhabamee sinis hin dhabaminaa nu jajjabeessaa nu cinaa dhaabbadhaa wal malee maal qabnaa miti. Ammas muka horuu deemtaa isaati? Muka horuu deemtaa? Maali muka hin quufnes muka horuu? Hin korka naa bareedu. Laan korin an korin hin korin. Muka guddaa kana mee akkamiin kortamu inni kun muka Itoophiyaa fakkaata mee ilaalka. Akkasitti. Muka kana horuu deemtaa? Takkanaatiin siin jaa daawwattootaa fi hordoftoota ummatu jaar dachaan siin jaa akka duraanitti hin dhabaminaa. Cinaa dhaabbadhaa nu jajjabeessaa siin jaa. Inshaallah viidiyoo biraatiinis walitti ni dachaanaa. Har'a kaa iddoo bashannanaa keessa jirra viidiyoo xiqqaa tokko isinii marree. Jaanii ittiin bohaaraadha akka nuun irraanfannetti isinii marree dhiyoonya kana isinis nu irraanfattanii nutis eega isin nu irraanfannaan nutis ofirraa dhiifne jechuudha. Har'a kaa iddoo bashannanaa dhaqneetti akkasin nu bohaarsitan jenneeti kan ittiin bohaaraanneetti hanga xiqqaa kana dalayne jechuudha. Inshaallah hanga viidiyoo biraatiin walitti gadachaanu hangaatu laal kaan mee laala haa ijoollee tana qabu akkuma isaan godhatan laa ofirraa lafa dhooytee amma ilkeen irraa yaatee hangaatu gabbuy ree gabbuy tujjaaroo tujjaareessa kuti mee eessa Kun ol bee lafa. Eessa kunoo laala iddoo bashannanaa tana fakkaatti bareeddu ni bareeddi iddoon bashannanaa tana fakkaatti jechuudha. Mee tujjaareessa jira? As gubbarra. Hai hai. Inni dura ammas dura achi gubbarratti deebi'e. Eh. Eh? Achi gubbaa maal goota boo? Achi gubbaa maal goota? As gubbaa nu ta'e. Amman galtanii gaa manatti iddoo bashannanaa sin hin geenye? Laa. Hadiiqaan sin hin geenye? Hin geenye. Daawwattoota keenya eega ganama dhufne asuma jirra kunoo sa'aa meeqatti dhufne eega ganama dhufne asuma jirra amma kunoo sa'aa meeqa jechuudha eega dhufne sa'aa meeqa as turre jirra ammallee taphan quufne jaan akkamitti taphan quufne mee taphan quufne hangaatu ni yaanu amma tujjaar Yaa. Ni bulla. Bu'i haa mukarraa lafa dhoyita ilkeen sirraa nyaatii bu'i ree bu'i ababoo dagguu ilkeen sirraa nyaate eenyu maraachuu deemtaa miti gabbu'i mee eenyu maraachuu deemta dagguu ilkeen sirraa nyaate na maraachuu deemta. Akkamitti sirraa hin cabne? Ati nama guddaadha. Akkamitti ati wayi ofiin beeyte kuftaa bar sheexaana kufi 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 jechuudha si darba malee ofiin hin kuftu. Eh? Maal jette? Sheexaanni si kuffisa gaa'een saddeetaa sheexaana. Khalaas gaa maamminis har'a mana hin jiru jechuudha. Maammeen Orootis har'a saahiba isaatii wajji mana soddaa saahiba isaatii wajji kutanii shittoon of balleessanii mataan kun hundi akkanaa na dhukkubu jiraan siniin jedha. Shittoon dibanne ofumarra cabseen jee bar. Mataan kun hundi akkana na dhukkubu jiraan nutis kaanetti qilleensa fudhannee achumaanuu karaa iddoo bashannanaa kunnee amma kaan nutis karaa manaa yaannaa inninis gaboodanii gala jechuudha. Nutis kaanee karaa manaa gallaa abbuu saahiba isaatii wajji mana soddaa dhaqan booda kaayini galaniimi. Akkasitti nutis gaa ammaa shirsir jennee bashannanne akka isaan deemsanitti nutis ofirraa rarraasinee dachaa karaa manaa dachaanaan siniin jaa hanga viidiyoo biraatii walitti dachaanuu nu faana turaan siniin jaa like share subscribe nu godhaan siniin jaa nu jajjabeessaa nu cinaa dhaabbadhaa. Oromia. Ansiin hin boonaa.